Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Raadiyoo saatalaayitii Naayilsaatii marsariitii fuula feesbuukii keenyaa irratti kanneen sagantaa keenya hordoftan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akkam ooltan. Jimaataa Guraandhala 28 bara 2020 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo Guraandhala 20 bara 2012 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Kan oduu dubbisu wantuu jubee horaati. Mataan oduu har'aa Yuunaayitid Isteetsi filannoo Itiyoophiyaa deeggaruuf doolaara miliyoona 30 ol kan gumaachitu ta'uun beekame. Weerarri Gifiraa ji'a fulbaanaatii kaasee godinoota Oromiyaa keessatti mul'atee namoota 7,000tti dhiyaatan kan qabate ta'uun dubbatamee jira. Barattoonni Yuunivarsiitii Dambidollootti muummee barnoota gaazexeessummaa baratan sababoota wal dhabdee Yuunivarsiitii keessatti uumaman keessaa gaagaamni siyaasaa fi guutamuu dhabuun tajaajilootaa tokko ta'uu dubbatu. Marii qabna gara boodaarratti maraaf haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya amma oduuf gara tujubeetti deebina. Yuunaayitid Isteetsi filannoo Dimookiraatawaan Itiyoophiyaa keessatti geggeessamu deeggaruuf kan oolu doolaara miliyoona 30.4 kan kennitu ta'uun beekameera. Yuunaayitid Isteetsiif boordiin filannoo biyyoolessaa waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan gabaasaa guutu soraa dhiyeessa. Itiyoophiyaatti itti gaafatamaan dhaaba Ameerikaan biyya alaatiin qarqaartu USAID Shaan Joonesii fi itti gaafatamtuun boordii filannoo Itiyoophiyaa Burtukaan Midaaqsaa deemsi filannoo Itiyoophiyaa wayyeessuu fi USAID waliin hojjechuuf walii mallatteessan. Akka kanaan Yuunaayitid Isteetsi Itiyoophiyaan teekinooloojiin qarqaarte akka miidiyaaleen filannoo irratti uummata harum dhugaatii barsiisa akka uummatilleen filannoo keessa qooda qabaatan waliin hojjechuuf walii galan. Keessattuyyuu akka hawwaniif ijoolleen dubaraatiif haimilleen tanatti qooda qabaatan waan hedduun qarqaaruuf walii galan. Yuunaayitid Isteetsi USAID fi warri waliin hojjetan akka dhaabbileen hawwaniif ijoollee siyaasaallee keessa akka uummatilleen qooda guddaa qabaatu tolchuuf waan hedduu wal dubbatan. Filannoon tunin ta'u uummata Itiyoophiyaati. Akka filannoon tunin filannoo dhugaa taatu, filannoo qajeeltuu taatu, akka uummati cuftinuyyuu qooda keessa qabaatu waliin hojjannaa jechuun dubbate daayirektarii USAID kunin akka deemsi filannooleen qajeelu waliin hojjannaa jechuun wal dhaqan. Oomoo gama kibbaa keessatti namoonni 6 humnoota naga eegumsaan har'a ajjeefamuu jiraattonni naannoo dubbataniiru. Kanneen miidhaan irra ga'e keessaa hiriirtota mormii kanneen aangawoonni naannoo hidhaman haa hiikaman jedhan keessaati. Namoonni 6 dhukaasamanii du'uuf 4 immoo madaa'u itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa naannoo mirkaneessaniiru jedha Yoonaataan Zabdiyoos hawaasaarraa. Fooramiin hayyoota Tigraayiif Amaaraa gidduu kan ministirii nageenya Itiyoophiyaan qophaa'e har'a mariisaa Maqalee keessatti xumuree jira. Tuuta oduuf har'a Maqalee keessatti ibsa kennameen hoogganaan garee Tigraay Dr. Kinfee Abrahaa akka jedhanitti kaayyoon fooramii sanaa adda addummaa jiru adda baasanii uummata lamaan walitti fiduudha. Mariin kun marsaa lammaffaaf geggeessamee jedha gabaasi Alamfisaa Maqaleerraa erge. Somaaliyaa waaltaa keessatti lolli humnoota mootummaaf milishoota suufii gidduutti ka'uun gabaasamee jira. Guyyoota xiqqoo dura mootummaan Yuunaayitid Isteetsi walitti bu'iinsa akkasii tattaaffii Alshabaabitti duulamu danquu mala jechuun akeekkachiisee ture. Yoo xiqqaate namoonni 15 yoo du'an kanneen 20 ol ta'an lola Dhoosumaareef biif Guri'eel keessatti uumameen madaaniiru. Lolli kaleessa galgala humnoota mootummaa Somaaliyaa kan pirezidaantii naannoo sanaa Ahmed Abdii Qoorqooriif humnoota Ahil Suunaa wajjaamee garee musliimota suufii gidduutti geggeessame. Gareen magaalaa Somaaliyaa waaltaa to'atee jiru Alshabaab irratti duula geggeessamu keessatti michuu mootummaa federaalaa yoo ta'u falmiin siyaasaa gareelee lamaan gidduu yeroo dhiyoo hammaataa deeme. Gaazexeessaan naannoo sanaa Abdul Fattah Yusuf Siyaad raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsetti lolli sun meeshaalee waraanaa gurguddoof moortaaraan ammayyuu itti fufee jira. Aangawoonni Afrikaa kibbaa lammiiwwan biyya isaanii 132 kanneen Wuhan Chaayinaa bakka vaayirasiin koronaa jalqaba keessatti argame keessaa baasuuf kan jiran ta'u pirezidaanti Siiriil Raamfoosaa kaleessa ibsanii jiru. Murtiin kun odeeffannoo aangawoonni Chaayinaa lammiiwwan biyya alaa Wuhan keessa achuma yoo turan gaarii ta'a jedhuun wal rukute. Sochiin kun kan dhaga'ame ennaa lakkoofsi namoota du'anii ol guddataa adeemetti. Waajjirri Raamfoosaa namoota achii baafamuuf jiran keessa kan dhukkubsate akka hin jiraatin ibseera. Gama
Gamas innaa Afrikaa kibbaa seenanis of eeggannootti dabalaaf guyyoota 21f moggaatti kan qoodaman ta'uullee ibsameera. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Namoonni 2 vaayirasii koronaan qabamuu aangawoonni Meeksikoo har'a beeksisaniiru. Namoota Meeksikoo vaayirasii kanaan qabaman keessaa dhiyeenya Xaaliyaanii ka daawwatee deebi'e tokko, inni kaan immoo kutaa biyyattii gama kaabaa Sinaloolaa keessa jiraata. Gabaan daldala naannoo addunyaa vaayirasii koronaa haaraa faca'aa jirurraan kan ka'e jimaata har'aa daran kufee jira. Gabaan hangi tokko erga kasaaraa bara 2018 dhaqqabee as gabaa akkaan kufe jechuudhaan xiinxalaan dhimma gabaa addunyaa Craig Erlaan beeksisaniiru. Oduu namaaf qabnu kanuma. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Weerarri gifiraa ji'a fulbaanaarraa kaasee godinoota Oromiyaa garaagaraa keessatti mul'ate namoota 7,000tti dhiyaatan kan qabate yoo ta'u, godinoota Arsii Lixaa, Wallagga Lixaa qofatti magaalaa Shaashamannee dabalatee daa'imman 18tu du'e jedhamee himamee jira. Muktaar Jamaatu gabaase. Dhukkubni gifiraa ji'a fulbaanaa bara haaraarraa kaaseetiniin guutuu Oromiyaatti bakka hedduutti mul'ataatiniin turullee caalmaadhaan ammatti godinoonni 5 akkaan ittiin miidhamaatiniin jiraachuudha ibsa biiroon fayyaa Oromiyaa. Godinoonni lixa Oromiyaa Wallaggaatii fi akkasumatti ammoo Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee dabalatee dhiheenya kana miidhaaleen hedduun daa'imman dhibaman qofa osoo hin ta'in lubbuudhaan darbanillee galmeeffamaatiniin jiraachuu dubbatama. Akka Oromiyaatitti bakki dhibeen gifiraa kun miidhaa guddaa itti geesseetiniin jira jedhamu godinni Arsii Lixaatii fi magaalli Shaashamannee adda durummaadhaan himamaatiniin jirti. Hospitaalli waliigalaa fi riifaraalii Shaashamannee fulbaanaa as yoo xiqqaate namoonni hedduun simatamuudhaa fi kanneen du'anillee heddummaataatiniin jiraachuu silumayyuu tibba kan ammoo akka itti hammaate kaasu daayireektarri hospitaalichaa Dr. Kadir Budee. Waa'ee miizilii sanii wal qabatee wanni jiru wanni kontirool godhamee jiru baay'inni dhukkubsataa waan hir'ate jedhamu wayituun qabu hangammaati. Har'a guyyaarraa kana naannoo dhukkubsataa 86tu jira. Dukkaana keessa naannoo dhukkubsataa 51ti baay'ee dabalaa jira keessiin isaa amma tiimiin dhaabbatee jira Oromiyaa irraa illee qaqqabanii reefuu amma nu bira turanii nu biraa deemanii. Lubbuun bahulleetu himamaatiin jira kanaan wal qabatee isin bira maali wanni jiru? Hammi du'aatii isaaniillee naannoo parsantiidhaan kaalkuleetoo goonu fulbaan irraa kaasee hanga ammaatti dhukkubsataa yaalamanii parsantii 1.5 akkasiin ta'anitti fakkaata. Hanga ammaatti daataa jiruun kan haga har'a sa'aatii kana dabalatee naannoo peeshantii 800 fi 70 kan hospitaala keenya ciisamee yaalame. Kana keessa warri almost du'an naannoo dhukkubsataa 13 ni ta'u. Fulbaan irraa kaasee. Qaamolee fayyaa keessattuu gama lixa Oromiyaa heddumminaan rakkoon kun dabalataan keessatti mul'ataatiniin jira jedhamu argachuudhaaf yaaliin taasifne nuuf hin milkooyne. Biiroon fayyaa Oromiyaa garuu rakkoon dhibee gifiraa akkuma guutuu Oromiyaatti jiru godina Wallagga Lixaa qofatti lubbuun nama 5 darbuu isaatu dubbata. Kana jechuun yoo xiqqaate godina Arsii Lixaa, godina Wallagga Bahaa, magaala Shaashamannee dabalatee namoonni 18 olii lubbuu dhabuu isaaniiti ragaaleen kan agarsiisan. Itti gaafatamtuun sabquunnamtii biiroo fayyaa Oromiyaa aadde Sa'aadaa Ahmed weerarri dhibee gifiraa kun bakka tokkotti kan xiqqaataa bakka kaanatti ammoo kan hammaataatiniin deemaatiniin jiru ta'uu dubbatu. Dhibeen gifiraa kun bara dabreerraa bara 2012 irraa jalqabee naannoo keessa mul'achaa tureera. Yeroo sanii hanga ammaatti godinoota 10 fi magaalota 3 irratti mul'achaa tureera. Waliigala namoonni dhibee kanaan yookaan daa'imman keenya kan dhibee kanaan qabamanii toora 6,860 gahaniiru. Ammaan tan ammoo hojiin bal'aan hojjetamaa tureera. Ammaan tan ammoo sadarkaan inni irra jiru godinoota muraasa keessatti dhibeen kun to'atamaa jira. Haalli tatamsina isaatiis irrachaa jira. Garuu ammallee godinoota muraasa keessatti dhibeen kun ammallee haalatti babal'achaa jiru jira. Keessaa naannoo magaalaa Shaashamannee kanarratti xiqqoo eegee jalqabees bultuma 15 amma keessaa torbaan kana keessa xiqqoo haalli itti ol ka'aa jiru jira. Rakkoon kun kan hammaachaatiin dhufee waggaa dabre keessallee talaalliin qixa talaalamuu dhabuudha akka qabxii tokkootti ka'aatiin ture. Waan kana irra deebi'anii to'achuu haala dandeessisurra humna qaba ammatti biiroon fayyaa Oromiyaa. Biiroon fayyaa humna guutuudha qaba. Garuu biiroon fayyaa qofti humna guutuu qabu hoggaa jennu hirmaannaa hawaasaatiif ni barbaachisa. Inni fayyaadhaa kan biiroon fayyaa seektara fayyaa qophaan hojjetamu miti. Talaalliin keenya dhugaadhaa
qixa silaa barbaadame 100%dhaan miti kabareejiin keenya dhibbeentaa dhibbaa miti. Kana qofaa wal osoo hin ta'in talaalliin kunis daa'imni tokko waggaa talaallii farra gifiraa kana talaalfamte kanarraa ittisuu danda'u dhibbeentaa 85 qofa. Dhibbeentaa dhibban ittisu talaallii yoo fudhatanis. Yoo naannoo sanitti gifirri kan weerarri gifiraa kan jiraatu taate daa'imman gifiraan qabaman yoo kan jiraatan taate daa'imni kun talaalfamuus qaamni ittismaata isaa sababa hanqina nyaataatiin ta'uu mala yoo kan gad xiqqaate taate carraan dhibee kanaan qabamuudha ni jira. Talaalfamuus jechuu barbaade. Sababni talaalliin qixaan hin geggeeffaminiif hafe keessaa maal fa'a wanni biiroon itti amanu yookaan ammoo beeku? Talaalli geggeessaa jirra. Talaalliin caalmatti hawaasni keenya sirriitti hubannoo argatee ji'a 9 irratti talaalchisuu dhabuunis ni jira. Iddoo tokko tokkotti immoo haala nageenyaatiin wajjinis wal qabatee haalli itti rakkisaa ta'ees ni jira. Ammas karaa biraatiin ammas akkuma siin jedhe sababa hanqina nyaataatiinis wal qabatee daa'imman kanarratti haalli itti mul'atu ni jira. Kanneenumaan wal qabata sababni isaa. Weerara dhibee gifiraa kana hanqisuudhaa fi kanneen dhibee kanaaf saaxilamanillee deebisanii yaaluu irratti hojiin hojjetamaatiin hin jiru. Kanaan dura hanqina qabaachuu kan ibseetiin ture. Hospitaalli Riifaraalii Shaashamannee ammatti biiroo fayyaa Oromiyaa godinaa fi qaamolee biraarraallee deeggarsa taasifamaatiin jiraachuu dubbata. Adeemsa dhibee kana ittisuudhaaf taasifamu keessattillee dhiheennatti kan talaalliin taasifamu akka ta'e hoggantuun sabquunnamtii biiroo fayyaa Oromiyaa Siistar Sa'aadaa Ahmad dubbataniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Muktaar Jamaal Adaamaarraa. Gabaasaa nutti ceenaa caasaan fayyaa Afrikaa keessaa rakkisaa ta'ee yeroo jiru kanatti biyyoonni Afrikaa dhukkuba koronaa vaayirasii irraa of baraaruudhaaf carraaqaa jiru jedhamee jira. Gabaasaa Henry Rejwol nugusuutu dhiyeessa. Buufata xiyyaaraa biyya Senegaal Daakaariin qabatee Afrikaa bakka xiyyaaronni alaa dhufanitti qubatan hedduu isaaniitti aangoowwanii fi hojjettoonni daandiilee xiyyaaraa namoota dhibee vaayirasii kanaan shakkaman adda baasuudhaaf asiifachannaa dhamaan ni mul'ata. Haga ammaatti ardii Afrikaa keessa Masirii fi Aljeeriyaa qofatti shakkamtoonni mul'achuu gabaafamee ture. Naannoo istiidiyoo seenaa jirrutti immoo gabaasa nu qaqqabeen ministeerri fayyaa Naayijeeriyaa ibsa laataniin Leegositti namni dhibee vaayirasii koronaa kanaan qabame argamuu mirkaneessan. Sana jechuun dhukkubsataan vaayirasii kanaa inni jalqabaa Afrikaa uffee Saharaa gadiitti isa duraa ta'e galmaa'aa jechuudha. Namni dhibee kanaan qabames nama Xaaliyaaniidha Naayijeeriyaatti deebi'eedha jedhameera. Haa ta'u malee biyya kamiyyuu vaayirasii kanarraa akka walaba taatetti of ilaaluu hin danda'amu jechuudhaan dhaabbati fayyaa addunyaa akeekkachiisa laachaa jira. Tedros Adhanom Daayirektariin dhaabbata fayyaa addunyaa ni dubbatu. This virus does not respect borders. It does not distinguish. Vaayirasii kana daangaan hin ugguru. Adiif gurraacha yookaan immoo qomoo kaan jedhe addan baasu. Biyya kanatu dinagdeedhaan cimaadhaa yookaan immoo hiyyeessaa jedhee galii biyyaan ilaalu. Dubbiin ijoon dhukkubichi qarqara yookaan immoo bakka jireenya keessanii akka hin geenye dhorkuu osoo hin taane kan ta'uu qabu. Dhibeen kun al tokko yoo mudate akkamiin to'anna isa jedhu. Gama ittisaatiin egaa haga baatii kanatti Afrikaa keessaa Inistituutii Qorannaa Fayyaa Senegaalii fi kan biraa tokkotu vaayirasii kana irratti qorannaa gaggeessuu danda'e. Amaaduu Alfaa Saal immoo Inistituutii Fayyaa kana hoogganu. Afaan Faransaayaan innaa dubbatan ariitiin yoo qorannaan irratti gaggeeffame babal'ina isaa hanqisuudhaaf baay'ee deeggaraa ture kan jedhan. Kun osoo kanaan jiru babal'inni dhibee kanaa Afrikaa osoo hin qaqqabin hagas turuunsaa ardiin kun akka qoqophaa'uuf carraa laateera. Sanaaf jedha WHO yookiin dhaabbati fayyaa addunyaa yeroo kana keessatti biyyoota Afrikaa uffee Saharaan gadii walakkaan ol ta'anitti meeshaalee laaboraatoorii vaayirasii kana akka itti qoratanii fi raabsamuun danda'eera jedha. Dr. Jennifer Nuzo as Ameerikaa giddugala wabii fayyummaa John Hopkins jedhamurraa akkas jedhu. Now individual countries are capable of testing for this completely new. Qorannaan kun akka barbaanne bal'inaan miti kan gaggeeffamaa jiru. Qorannoon biyyoota birootti gaggeeffamaa jirus akka nuti feene sana kan garaa nu ciibsu hin turre. Garuu immoo yeroo gabaabaa keessatti aguma kana hojjetamuu danda'uunsaa tarkaanfii tokko jedheen fudhadha. Egaa sodaan jiru dhibeen kun al tokko yoo dhaqqabe jeequmsa fayyaa to'achuuf rakkisuu ta'uu danda'uusaati.
namoota vaayirasii koronaa kana keessaa 80% mallattoo gad aanaa mul'isu. Sana jechuun immoo babal'ina vaayirasii kanaa guutummaan guututti beekamee hin gabaafamu jechuudha. Haala akkasii kanaan egaa booda Afrikaan dhibee kanaan akka hin liqimfamne yaaddootu jira. Ekspertoonni akka jedhanitti biyyoonni Afrikaa to'annaa ittisaa akkasumas hordoffii dhukkuboota daddarbaa to'achuudhaaf akkaataa itti hojjetan fooyyessachuu qabu. Hawaasni addunyaas yeroo dhibeen gulantaa addunyaatti daddarbaa ta'e akkasii mudatu biyyoota caasaa fayyaa laafaa qaban dafanii qaqqabuufiif qophii ta'uu akka qaban ogeeyyiin fayyaa kun ni dhaamu. Karagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Bulchiisa naannoo Somaalee keessa naannoo zayiti boba'aa yookaan gaaziin itti abuuramuu jirutti dhiyoo kanneen jiraatan namoonni sababaan beekamneen kan dhukkubsataa jiran ta'uun gabaasamaa jira. Jiraattonni tokko barbaacha zayita boba'aa sanaaf dhangala'aan ogeeyyiin gargaaraman bishaan jiraattonni dhuganitti makame akka rakkoo kana uumuun oollee yaaddoo qaban dubbataa jiru. Gaazexaa The Guardian irratti gabaasaa bahe irratti hundaa'uudhaan gabaastuun VOA kan afaan Somaalee Falastiin himaan jiraattota dubbistee jirti. Soraatu dhiyeessa. Kadaar Abdii Abdullahi nama ganda 23ti. Gaafa fayyaa dhabe ilti isaa akka nama biirtee fuudhee hadhoo taate yookaan keelloo keessatti taate. Ganaan harkisaalleen sunuma. Eegi ammoo dhiigatti afaaniin funnaaniin baafate. Achi ammoo nafatti irratti ta'e. Sunumaan bab jedhe lafdhaye. Oowwatti nafaan ce'e. Sunumaan lubbuu dhabellee jedha. Gabaasii The Guardian waan naannoon Somaalee keessa jirtu gabaasee barreessa. Nama hedduu xolloota warshaa Chaayinaan gaazii keessa baafatu kana bira dhiyaatu dhukkuba hin beekne lubbuu dhabuu jira jedhan. Ollooti kadirfaatillee dhibuma kana kan himatan. Bulchoota mootummaa ammoo dhiba maqaa hin beekne kanaan namni naannoo Somaaleetti lubbuu dhabuu jira jechuutan hin fudhanne. Akka gaazexeessaan The Guardian gabaasetti ollooti naannoo Somaalee nama akkan keessa fayyaa dhabuu jiru gara goodee kana. Warshaa Chaayinaan gaazii keessa baafatu kan ammoo zayitii keessa baafatu kana dhiyaatan. Ollooti goodeetti lafa warshaa suniitti dhiyaatan. Nama achi dhiyaatu yoo hedduu nafa caccaba. Iltii isaanii keessa jirti. Warra hospitaala dhaqelleeni kadha qofaanti ka achi ciisee bahelleeni akimi dansaalleen arganne dhibi kennallee nuun beennee jedhu. Bulchoota mootummaalleen akka gabaasa The Guardianitti dhibi kana warshaa gugurdaa naannoo Somaalee keessa jirutti biyyattiin dhufuu jira jedhan kana ammatti dubbii nama jalan qabanii jedha The Guardian. Warshaan Chaayinaa poolisii GCL jedhan kana haqi tokkoon mootummaa Chaayinaa qooda keessa qaba. Poolisii GCL naannoo Somaalee olloota horsiisee bulaa Kaaluuf jedhan keessatti naannoo sunitti albuudaa baafata. Achitti akka oduu The Guardianitti nama hedduutti dhiba maqaan beekne kanaan lubbuu dhabuu jira. Kaaluuf Jijjigaa irraa gara kiiloomeetirii 500 fagaatti daarii Somaalee dhiyaattillee. Namni akka kadarfaatii reefuu jenni sunin warra dhiba keemikaala warshaa kanaan lubbuu dhabuun oolanii jedhan. Akka gabaasa The Guardianitti yoo bokkeenni roobu lolaan keemikaala warshaa sunii guuree haroolee eelanii fi dololloo beenni dhugutti guuree bishaan addeessa. Gaazexeessituun VOA afaan Somaalee Falistiin itti aanaa itti gaafatamaa biiroo albuudaa fi enerjii naannoo Somaalee Hamiid Ahmed dubbifte. Warra tanaan qoratu yaayyuu labsunitti erginee jedha. Akkana jedha afaan Somaaleetiin warra tan qoratu yaayyuu naannoo sunitti ergite. Rakkoon jiraachuu siitii fi dhibaachuu sii nutti himan. Dhuguma akka rakkoon jirtammoo yaayyuu nutti himan. Warri lafaallee rakkoo hedduu jira jedha. Rakkoon jiraachuu si ammoo dhullee mirkanaa jedha. Warri lafa dhibi maqaan beekne kanaan lubbuu dhabuu jira jedha itti gaafatamaan kuno. Namni tanaan lubbuu dhabuu jira jechuu baannullee warri lafa nama hedduu tanaan lubbuu dhabuu jira jedha. Gabaasilleen tanum jejjedha. Nulleen akka mootummaatti qulqulleeffachuu mallammoo warri nu achitti erginu hunini waan namni lubbuun dhabe laalee dubbitan nutti hin dachaa jedha. Akka The Guardian bulchoota aanaa Dubaayeen Hussein Sheikh Siraadfaa maqeeffate jalatti ganni jaha asitti namkum lamaatti dhiba akkana kanaan naannoo sunitti lubbuu dhabe. Bulchaan namkum lamaatti dhiba akkana kanaan naannoo sunitti lubbuu dhabe. Bulchaan naannoo Somaalee maqaa himachuun fedhin tokko ammoo warshaan Chaayinaa kunin dhugaazii baafatu yookaan ammoo albuudachi baafatu keemikaal fayyaa nam dhoortuun hojjeta. Mirkana jedheetiin The Guardianitti hime. Ufi ammoo maqaa himachuun feene. Taatullee The Guardian bulchoota warshaa kana argatee irraa qulqulleeffachuu hin dandeenye. Akka itti gaafatamaan eeyyam hojii ministeera gaaziitii fi albuuda Itoophiyaa keessa Taaddasee
Kaseela Taaddesee jedhatti kaluubii fi lafa gaazii keessa baafatan ka Ogaaden keessa jiran kana keemikaalee fayyaa nam dhowwu ittiin hojjechuu jiranii waan jedha ammatti wanni nu mirkaneeffanne quuqamni hin jiruu jedha yoo jiraatellee akka isiin fayyaa nam hin dhoorre ittiin hojjetanii jedha Hamidilleen tan jedha. waa deegaanadan hadda cabashadu ay ka imanayso waa deegaanada laftigeeda aanu fokas ka saarayno. Dhaabii hojii akkana jahatti jira hagi tokko hojii eegii jalqabanii amma yaayyuu miil dhaabatan jari kunini ammaan tana wanti dadhabsuun hojii fi dhandhamuu jira kurfoo jira jedheetiin dubbate Ogaadenitti ollooti keemikaal warshaa keessa yaa'u jiran kanaan namni hedduun lubbuu dhabaa jiran kunini lafa akka Jaluud, Dubaay, Godee, Shebelee fi Qoora'ee fa'a. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti qophittaa nutti ceena. Kadhageenyeef ka dubbisnerraa. Barattoonni Yuunivarsiitii Dambidollootti muummee barnoota gaazexeessummaa baratan sababaaleen waldhabdee Yuunivarsiitii keessatti uumamuu keessaa tokko gaagaamni siyaasaa fi guutamuu dhabuun tajaajiltootaa maqaa tuqanii dubbatanii jiru. Barattoonni wal kunuunsuu fi wal kabajuun akkasumas immoo yuunivarsiitiinis osoo rakkoon hin uumamin waltajjii marii geggeessuun miidhaa dhaqqabuu malu hambisuu danda'a jechuudhaan dubbatu barattoonni marii gabaasaan keenya Naakoor Malkaa achitti argamuudhaan qopheessetti hirmaatan kunooti. Baatiiwwan muraasa dura jeequmsa yuunivarsiitiiwwan biyyattii naannolee garaagaraa keessatti mudataa tureen lubbuun barattootaa darbeeraa barattootni madaanis akkasuma turaniiru. Yaaddoo nageenyaa irraa kan ka'e barattootni 34,000 ol ta'an barnoota isaanii addaan kutanii yuunivarsiitii irraa gara maatii isaaniitti deebi'anii akka turan ibsa ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanaa baatii darbe keessa baasee ture ni agarsiisa. Barattoota maatiitti galan keessaa hangami isaanii akka mooraa yuunivarsiitii barnoota addaan kutaniitti deebi'an ragaa isaa hin argannes bakkan ofii bira gahee ragaa argadhe yuunivarsiitii Dambidollootti garuu barattootni naannoo garaagaraa barnoota addaan kutanii maatii isaaniitti deebi'anii turan 800 keessaa 600 ol jechuunis 80 ol akka yuunivarsiitiitti deebi'anii barataa jiranidha. Pireezidaantiin yuunivarsiitii Dambidolloo Dr. Lataa Tasfaayee kan isaan ibsan. Mariin barattoota yuunivarsiitii Dambidolloo maatiitti deebi'anii turanii gara yuunivarsiitiitti deebi'anii muummee barnoota gaazexeessummaa fi kominikeeshinii baratan 4 wajjin taasiseen ka'umsa wal dhabdee yuunivarsiitii keessaa fi furmaata isaa irratti yaada isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf qoodanii jiru. Barattoota mariisifne keessaa barattuu Rahimaa Kaliil sababoota wal dhabdee yuunivarsiitii keessaati waan jettu akkas ibsiti. አንደኛ በዩኒቨርሲቲ ውስጥ የተለያዩ መንስኤዎች tokkoffaa yuunivarsiitii keessatti rakkoo uumamuun wal dhabdeen mudachuu danda'a. Inni lammaffaa immoo wal dhabdeewwan yuunivarsiitii garaagaraa keessatti mudatantu gara yuunivarsiitii birootti babal'achuu danda'u jedhee yaada. jettee jirti. Barattuu Soosinnaa Girmaa gama isheetiin ka'umsoota lamaan Rahimaan kaaste deeggaruun wal dhabdeen barattoota jidduutti jiraachuu fi hanqina tajaajiloota garaagaraa mooraa yuunivarsiitii keessatti barattoota quunnaman illee sababa wal dhabdee barattootaa ta'uu danda'a jetti. Garaagarummaan barattoota jidduu jirullee ka'umsa ta'uu malaa jechuun kan dubbattu barattuu Soosinnaan. የብሔርም ሊሆን ይችላል የቋንቋ የሃይማኖትም ሊሆን ይችላል. Garaagarummaa sabaa, amantaa, afaanii fi hanqinni meeshaalee bu'uuraa yuunivarsiitii keessatti yeroo jiraatuu fi barattootni yoo hanqina xiqqoo argatan kana gara walitti bu'iinsaatti geeddaran rakkoo kaasuu danda'a. Inni kun walitti bu'iinsa kakaasuu danda'a jettee jirti Soosinnaan. Barataa Fufaa Margaa garuu garaagarummaan sabummaa barattoota jidduu jiru ka'umsa wal dhabdee ta'uu hin danda'u jechuun yaada kennee jira. የብሔር ነው የምለውን ትንሽ እኔ አገንስት ነኝ. Osoo sabummaan ka'umsa walitti bu'iinsaa ta'e tokkoon keenyallee ollaa keenya wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Dubbiin barattoota muraasa gidduutti yommuu ka'u namootni waan kanarraa faayidaa argachuu barbaadan dubbicha babal'isu jechuun kan inni dubbate. Barataa Isaaq Dassaaleen gama isaatiin ka'umsi rakkoo dhaabbilee barnoota olaanoo gaagaama siyaasaa biyyattiitii jedha. Rakkoon hooggansaa yuunivarsiitii keessattuu pireezidaantii yuunivarsiitii tokkorraa hamma hojjetaa eegumsaatti qaamotni jiran qindaa'anii hojjechuu dhabuun rakkoon barattoota jidduu jiru akka hammaatu gochuu danda'a jedha. Umuriin barataan keessa jirus ka'umsaa jedha. በብሔር ብቻ አይደለም በቋንቋ አይደለም እዚህ ግቢ ውስጥ ተማሪዎች ብለን የምንላቸው ሰዎች ወጣቶች ከመሆናቸው የተነሳ barattoota yuunivarsiitii olaalle hedduun keenya dargaggoota dhimmootni sabummaa amantaa yookaan immoo afaanis yookaan dafnee deebii kennuudhaaf ariifanna. Waa'ee namoota biroof dursa kennuu dhabuu walii yaaduu dhiisnee tarkaanfiif waan ariifannuuf rakkoon kun uumamaa jedhee jira Isaaq. Yeroo wal dhabdeewwan naannoo yuunivarsiitii mootummaa garaagaraatti uumaman rakkoon barattoota maatii fi
biyyarra ga'u jira jennee kan gaafanneef ofuma isaanii akka fakkeenyaatti fudhachuun barattootni ibsa kennanii jiru. Soosinaarraan eegala. Karaasii ልጀምር ዘንድሮ ተመራቂ ነኝ. Ani baranan eebbifama. Yeroon eebbaaf qophii gochuu qabutti baatii tokkoof barnoota addaan kutuun salphaa miti. Kana jechuun yeroon itti eebbifamullee ni dheerataa jechuudha. Kana jechuun ammoo yeroon itti eebbifamutti yeroon itti beeksisa hojii hordofee qacaramee hojjedhuu qabu achina duraa butaa jechuudha. Yeroo barnootni addaan citee gara magaalaa maatiin jiranii dhaqee achi as deebi'utti ammoo maallaqa hedduu waan hin baasuuf maatiin gama diinagdeetiin ni miidhamu jechuudha. Inni sadaffaan akka biyyaatti immoo yuunivarsiitiin cufamuun waan salphaa miti. Yuunivarsiitii miti oolmaan daa'immanii tokko yeroo cufamu rakkoo guddaa geessisa. Kanaaf maqaa gaarii biyyaafuu yuunivarsiitiin cufamuun gaarii miti jedhee yaada. ዩኒቨርሲቲ መዝጋት ለሀገሪቱም ኢሜጅ ጥሩ አይደለም jettee jirti. Barattoonni warri biroo immoo rakkoo xiyyaadaa yookaan saayikooloojii barnootni yoo addaan cite namarra ga'u olaanaadha jechuun kan dubbatan. Maatiin illee yoo ijoolleen isaanii kan hin baranne ta'e abdii kutatoo ta'u yoo barnootni eegalus ijoolleen isaanii irraa fagaatanii deemanii akka bakka biraatti barataniif amananii yuunivarsiitiitti deebisuuf ni sodaatu. Dhaabbilee barnoota olaanaarraas amantaa dhabuu jedhanii jiru. Dhaabbilee barnoota olaanootti walitti bu'iinsi osoo hin uumamin walitti bu'iinsi akka hin uumamne maal taasifamuu akka qabus barattootni kun yaada kennanii jiru. Barataa Isaaq akkas jedha. ተማሪዎች እርስ በርስ በጣም መዋደድ መያያዝ አለባቸው. Ani barattootan mooraa yuunivarsiitii keessatti argee akka obboleessa koo obboleettii kootti ilaaluun qabaa jedha. Hundi keenya waliin ta'uun wal hubachuu, wal kunuunsuuf, wal kabajuu, wal jaallachuu qabnaa jedha. Kanan dhufee fi barnoota qalamaa qofaaf miti jireenya hawaasummaa illee baruufi. Sababni isaa yeroon bakka biraatti dhaladhee guddadhee iddoo kana immoo dhufu barattoota sabaan aadaan amantaan ana wajjin garaagara ta'an waliin waanan wal baruuf isaan faana hariiroo hawaasummaa koo cimsuun qabaa jedha. Yuunivarsiitiiwwan illee afaaniif aadaa garaagaraa biyyattii keessa jiran barattootni akka baraniif wal barsiisan gochuun waltajjiiwwan yookaan sagantaalee walitti dhufeenya barataa cimsan uumuun barattootni akka walitti siqanii wal baran gochuu qabu. Mootummaanis ta'e yuunivarsiitiiwwan yeroo rakkoon uumamu qofaa tumsuu hin qabanii dursaniillee rakkoon akka hin uumamne gochuu ni danda'u jedha. Barataan Isaaq barataa fufaa gama isaan barattoota irraallee wanti eegamu jira jedha. ተማሪ ለምንድን ነው ከቤት የተነሳው? Barataan tokko kaayyoo maaliif manaa bahee akka dhufe yaaduu qaba. Maatiin keenya akka nama taanuuf kan nu ergan akka jijjiiramnee maatii keenya hawaasicha jijjiiru kan nurraa eegan. Barattoota yuunivarsiitii qofaa osoo hin taane barattoota sadarkaa qophaa'inaa fi sadarkaa tokkoffaa jiraniif illee kanan ergaa dabarsu. Siyaasaaf dhimmoota biroo bor yeroo barnoota xumurru waan irra geenyuuf har'aaf bulfachuu qabnaan jedha. Kan nurraa eegamu beekumsa isaa kuufachuu waan ta'eef. ከኛ የምጠበቀው እውቀቱን መሰብሰብ ስለሆነ Barattootni kutaa ciisichaa yookaan doormiitarii keessatti illee eessaa dhufanii eessaa hariiroo gaarii qabaachuu qabu. Hawaasni naannoo immoo akka ijoollee isaatti barattoota kunuunsuu fi rakkoon osoo hin uumamin gorsuu fi yuunivarsiitiinis dursee marii taasisuun barbaachisaadha. Yuunivarsiitiiwwan muuxannoo gaarii qaban wajjin wal jijjiiruunis gaariidha jedhee yaadaa jetti Soosnaan. Barattuu Rahimaa gama isheetiin yeroo holollotni yuunivarsiitii irratti xiyyeeffatan barataa jidduutti afarfaman maddi isaa eessaa hangam dhugaadhaa jedhanii qulqulleeffachuun barbaachisaadha. Yuunivarsiitiin illee yeroo oduuwwan sobaa akkanaa barataa jidduu seenan dursee barataa hubachiisuudhaaf xiyyeeffannoo kennuun osoo wal dhabdeen barattoota yuunivarsiitii gidduutti uumamee miidhaa hin qaqqabsiisiin to'achuu danda'a jedhee namanaa jetti. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Koronaa vaayirasii yookaan COVID-19 kan jedhamu akka namatti hin daddabriin dhaabuun ni danda'ama. Harka keessan bishaaniif saamunaan dhiqadhaa. Saamunaa naannoo keessan yoo argachuu hin dandeenye immoo alkooliidhaan harka keessan sukkuummadhaa. Waa'ee koronaa vaayirasii yookaan COVID-19 jedhamu ijoollee waliin dubbadhaa. Ijoolleen yeroo mara akka harka isaanii dhiqatan utuu nuffiin deddeebisaa gorsaa. Ijoolleen hiriyoota isaanii dhukkubsatan yookaan namoota dhukkubsatan kamirraayyuu akka fagaatan itti himaa. Namni qufa yookaan haxxiffatu naannoo keessa yoo jiraate gara meetira tokkorraa fagaadhaa. Isinis yoo qufaa yookaan haxxiffachuun sin mudate yoo ho'i qaama keessanii dabale yookaan laayidaan sinitti dhaga'ame gara ogeessa fayyaa deemaa. Warra kaanis to'adhaa. Yeroo sin qufaasisu yookaan sin haxxiffachiisu keessa ciqilee keessaniitiin afaanii funyaan keessan haguuggadhaa. Harka keessaniin tuttuqinaa. Ragaalee waa'ee dhukkubichaa qaamawwan amanamoo ta'an qofarraa fudhadhaa. Waa'ee koronaa vaayirasii yookaan COVID-19 jedhamu wanni dhoksamu hin jiru. Ifatti walitti himaa waliin mari'adhaa.
akkasitti koronaa vaayirasii daddabruurraa dhaabuu dandeessu. sagantaa keenya kanumaan xumurra dhaggeeffattoota keenya nagaatti wixata walitti deebina amma sagantaa afaan amaaraatti tuufa.